akkam jirtan maatii barattootaa. Egaan akkuma baallamanne barnoota keenya barannoo itti aanu qabannee isinii dhiyaannee jirra. Barannoon keenya kanarraa kan keemistirii kutaa 8ffaa boqonnaa 5ffaa shallaga foormulaa irratti hundaa'e kan jedhudha. Barattoota mee mata duree keenya kan guyyaa irraa osoo hin jalqabne dura mata duree keenya kan yeroo darbee mataa isaarra walaa yaadachiifnu. Barannoo keenya yeroo darbee keessatti jalqaba boqonnaa 4ffaa keemistirii naannoo isa jedhuun jalqabnee turre. Keemistirii naannootiinis waa'ee qilleensa jalatti immoo mata dureewwan xixiqqoo garaagaraa akkasumas immoo waa'ee bishaanii keessattuu waa'ee bishaanii jalatti waa'ee ala hoomachummaa fi bish hoomachummaa barannee turre. Akkasumas waa'ee bishaan qulqulleessuu barannee turre. Itti aansuudhaanis waa'ee boba'oo barannee turre. Barannoo keenya kanarraatiin shallaga foormulaa irratti hundaa'e kan jedhu boqonnaa 5ffaa waliin ilaallaatii nu hordofaa. Egaan barattoota akkuma mata duree irraa agartan boqonnaan kun shallaga foormulaa irratti hundaa'edha. Shallaga foormulaa irratti hundaa'edha jechuudha. Boqonnaa kana keessatti kan barannu hanga atoomawaa akkasumas hanga moolekiyulaa hanga foormulaa dhibbentaa qabiyyee koompaawundootaatii fi foormulaa murteessuu kan jedhu wal duraa duubaan barannaa jechuudha. Kanaaf qabiyyeen keenya kan boqonnaa 5ffaa inni jalqabaa hanga atoomawaa kan jedhudha. Mee barattoota hanga atoomawaa osoo hin jalqabne dura hanga atoomawaa beekuudhaaf yookiin immoo shallaguudhaaf wanta nu barbaachisu tokko walaa yaadachiifnu. Inninis maal yoo jettan hanga atoomawaa beekuudhaaf kan nu barbaachisu waa'ee foormulaa keemikaalaati. Waa'ee foormulaa keemikaalaa beekuun shallaga hanga atoomawaa beekuudhaaf hedduu barbaachisaadha jechuudha. Barattoota barnoota keessan keemistirii kutaa 7ffaa boqonnaa 3ffaa keessatti waa'ee foormulaa keemikaalaa akka baratan abdiin qaba. Hanga atoomawaa shallaguufis foormulaa keemikaalaa beekuun murteessaa fi dirqama. Kanaaf foormulaa keemikaalaa jechuun maal jechuudha? Foormulaa keemikaalaa jechuun maal jechuudha? Barattoota foormulaan keemikaalaa barreeffama gabaabaa koompaawundii yookiin immoo moolekiyuula tokko ibsuudhaaf itti fayyadamnu jechuudha. Foormulaan keemikaalaa barreeffama gabaabaa koompaawundii yookiin immoo moolekiyuulii ibsuudhaaf itti fayyadamnu. Barreeffamni gabaabaan kunis tuuta iddoo beelee yookiin immoo iddoo beewwan garaagaraa irraa kan tolfame yookiin immoo kan ijaarame ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf foormulaa keemikaalaa fakkeenyawwan isaanii kan akka haayidrookilooriik asiidii yookiin immoo HCl maagniziyeem salfeetii akkasumas immoo moolekiyuulii salfarii akkasumas oozoonii haayidroojinii kanaa fi kan kana fakkaatan maali jechuudha? Foormulaa keemikaalaati jechuudha. Foormulaa keemikaalaati. Barattoota bakka kanatti waa'ee iddoo bu'ee fi moolekiyuulaa yookiin immoo foormulaa keemikaalaa fakkeenyaaf oozooniin moolekiyuulii elementii tokkooti. Moolekiyuulii elementii tokkooti. Kanaaf iddoo bu'een yookiin immoo foormulaan oozoonii bakka bu'u foormulaa keemikaalaati malee iddoo bu'ee hin jedhamu. Akkasuma oksijiinillee bifa moolekiyuuliiti yeroo taa'u foormulaa moolekiyuulii oksijiiniiti. Inni kunis foormulaa moolekiyuulii salfariiti malee iddoo bu'ee salfarii akka hin taane beekuu qabdu jechuudha. Iddoo bu'ee yoo kan ta'u ta'e lakkoofsa of biraa hin qabaatu jechuudha. Egaan barattoota foormulaan keemikaalaa odeeffannoowwan akaakummaa fi hammooma wantoota achi keessa jiranii sana nutti ibsaa jechuudha. Foormulaa keemikaalaa irraa wanti nuti ilaallu elementoota foormulaan sun of keessaa qabu yookiin immoo atoomota foormulaa sana keessa jiran, inni biroo immoo baay'ina isaanii foormulaa keemikaalaa isaanii irraa ilaallee adda baafannaa jechuudha. Fakkeenya foormulaawwan kanarraa ilaaluu dandeenya. Maagniziyeem salfeetii keessatti elementoota yookiin immoo atoomota eenyu fi eenyu akka of keessaa qabu akkasumas immoo baay'inni tokkoon tokko atoomiidhaa meeqa akka ta'e beekuu dandeenya jechuudha. Kanaaf egaa foormulaan keemikaalaa
bifa kanaan odeeffannoowwan kanneen nu kennuu danda'a jechuudha. Iddo bu'eewwan foormulaa keemikaalaa keessa jiran maalummaa atoomota achi keessa jiranii nutti agarsiisu. Maalummaa isaanii yookiin immoo identitii atoomota achi keessa jiranii sana kan nutti agarsiisudha. Maaliin iddo bu'een elementootaa jechuudha. Koofishantii fi sabiskiriptiin immoo baay'ina atoomota achi keessa jiranii yookiin immoo molekiyulii sana kan nu agarsiisudha jechuudha. Egaan barattoota waa'ee foormulaa keemikaalaa kana bal'inaan hubachuudhaaf seensa kitaaba keessanii akkasumas immoo kitaaba keessan kan keemistirii kutaa 7 boqonnaa 3ffaa irratti gadi fageenyaan akka dubbifattan isinii jecha gara hanga atoomaa shallagutti yookiin immoo maalummaa hanga atoomaa wal ibsutti dabarraa jechuudha. Barattoota hanga atoomaa elementootaa jechuun yookiin immoo elementii tokko maali? Hanga giddugaleessa ayisootooppota elementii sanaa jechuudha. Afreejii ayisootooppii elementii sana keessa jiranii hanga afreejii isaanii jechuudha. Kanaaf afreejiin hanga ayisootooppota elementii tokko maali jechuudha? Hanga atoomaa elementii sanaa ta'a jechuudha. Hanga atoomaa elementii sanaa ta'a jechuudha. Barattoota hanga atoomaa elementootaa giraamaa fi kiilogiraamaan ibsuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Maaliif baay'ee xiqqoo waan ta'aniif jechuudha. Baay'ee xiqqoo waan ta'aniif kaalkuleeshina keessatti yookiin immoo shallaga keessatti giraama yookiin immoo kiilogiraamaan shallaguun hedduu ulfaataadha. Kanaaf hangi atoomaa kan ittiin ibsamu yuunitii hanga atoomaa yookiin immoo atomic mass unit isa jedhamu jechuudha. Hangi atoomaa elementootaa kan ittiin shallagamu yuunitii hanga atoomaa. Innis immoo gabaabsamee YHA kan jedhamu isa kanaan maal shallagna jechuu yookiin ibsina jechuudha. Hanga atoomaa elementootaa ittiin ibsina jechuudha. Hangi atoomaa bifa kanaan ibsamu hangi atoomaa yuunitii hanga atoomaa yookiin immoo atomic mass unity kanaan ibsamu relative atomic mass isa jennu yookiin immoo hanga atoomaa sadhataawaa jechuudha. Hanga atoomaa sadhataawaa jedhama jechuudha. Kunis maaliif hanga atoomaa isa dhugaa waan hin ta'in yookiin immoo actual atomic mass waan hin ta'iniif jechuudha. Kunis maaliif actual atomic mass yookiin immoo hangi atoomii inni dhugaa giraamaa fi kiilogiraamaan ibsuudhaaf baay'ee ulfaataa waan ta'eef yuunitii hanga atoomaa fayyadamnee ibsinaa jechuudha. Hangi atoomaa yuunitii hanga atoomaatiin ibsamu kun hanga atoomaa sadhataawaa yookiin immoo relative atomic mass isa jennuun ta'a jechuudha. Egaan barattoota hangi atoomaa sadhataawaa kun waliigalteedhaan hanga atoomii tokko irratti hundaa'ee shallagama yookiin immoo istaandardii kaa'amee fi achirraa hojjetamaa jechuudha. Hanga atoomaa sadhataawaa shallaguuf riferansiin keenya yookiin immoo bakki nuti irraa shallagnu hanga kaarboonii atoomii 12ti. Kaarboonii 12 jechuudha. Hanga kaarboonii 12 kanarra dhaabbanne hanga atoomaa sadhataawaa elementoota biroo barbaannaa jechuudha. Kunis akkamitti ta'e? Waliigalteedhaan saayintistoonni kaarboonii 12 kana fudhatanii hanga atoomaa sadhataawaa isaa atomic mass unity yookiin immoo unity hanga atoomaa 12 ta'a jedhanii lafa kaanii jiru. Hangi atoomaa sadhataawaan kaarboonii 12 meeqa jedhanii? 12 unity hanga atoomaa yookiin immoo 12 unity hanga atoomaa ta'a jedhanii irratti waliigalanii waliigalteedhaan kaanii jiru jechuudha. Isa kanarra dhaabbanne hanga atoomaa sadhataawaa kan elementoota biroo barbaannaa jechuudha. Kan elementoota biroo barbaanna. Mee isa kanarraa yoo fudhanne hangi atoomaa sadhataawaa kaarboonii 12 kun waliigalteedhaan yuunitii hanga atoomaa 12 ta'a jedhamee irratti waliigalamee jira. Kun waliigaltee isaaniiti. Garuu immoo hangi atoomaa inni dhugaa yookiin immoo actual atomic mass
kaarboonii 12 meeqa yoo jettan ishee baay'ee xiqqoo jechuudha. Baay'ee xiqqoo kan asitti agartan kana takka tuqaa 9 baay'isuu 10 the power of minus 23 gram baay'ee xiqqaa kan ta'e jechuudha. Hangana kan ulfaatu giraamiidhaan. Isa kana immoo shallaga keessattis hin mijaa'u ibsuufis baay'ee xiqqaa waan ta'eef maal fayyadamanii yuunitii hanga atoomaa 12 ta'a jedhanii isa kanaan fayyadamanii jechuudha. Egaan kan elementoota birootis bifuma kanaan kaarboonii 12 kanarraa shallagamaa jechuudha. Isa kanarraa yoo fudhanne erga yuunitiin hanga atoomaa 12 kun isa kanaan walqixa ta'eeti lakkoofsa agartan kanaan erga walqixa ta'e 12 yuunitiin hanga atoomaa kun erga walqixa ta'eeti tokko yuunitiin hanga atoomaa immoo giraama meeqaa walqixa ta'a kan jedhu asirraa shalaguu dandeessan. Yoo tokko ta'e yoo yuunitiin hanga atoomaa tokko giraamiidhaan meeqa ta'a yoo jettan kunoo kanasitti argitan kanaa jechuudha. Giraamiidhaan baay'ee xiqqoo jechuudha. Isa jalqabaa sana daran baay'ee xiqqaa ta'a jechuudha. Yoo barbaanne isa kana riiferansii godhannee hanga atoomaa kanneen biroo immoo shallaguu dandeenya jechuudha. Egaan hanga atoomaa shallaguudhaaf yuunitiin ittiin ibsamu yuunitii hanga atoomaa isa jedhamu jennee jirra. Hangi atoomaa kun yuunitii malees ibsamuu ni danda'a. Yuunitii malees ibsamuu ni danda'a lakkoofsa qofaan jechuudha. Lakkoofsa qofaan jechuudha. Akkasumas hangi atoomaa elementootaa kun waliigaltee kaarboonii 12 irratti taasisan irraa fudhatamee elementoota hundaafuu kennamee jira. Akkasumas wanti beekuu qabdan lakkoofsi yookiin immoo hangi atoomaa sadhataawaa elementootaa kun hool nambariidha. Hool nambarii deesimaal hin qabu tuqaa hin qabu jechuudha. Kanaaf hool nambariidha jechuudha. Kan waa'ee lakkoofsa hangaatii fi hanga atoomaa hanga tokko gaddeemnee in ilaalla. Kanaaf yuunitii malee ni ibsama. Kaalkuleeshinni isaa yookiin immoo shallagni isaa akkamitti shallagama isa jedhu immoo waliin haa ilaallu. Kanaaf hangi atoomaa elementii ayisotoopota garaagaraa qabu akkaataan ittiin shallagamu bifa asirraa mul'atu kanaan haa jennuuti elementiin tokko ayisotoopota garaagaraa A, B, C qabaa jennu. Ayisotooponni kun sadan atoomik maasii yookiin immoo hanga atoomaa mataa isaanii qabu. Hangi atoomaa elementichaa immoo giddugaleessa yookiin immoo averejii hanga atoomaa tokkoon tokkoon ayisotoopota elementii kanaati jechuudha. Kanaafi akkaataan averejii isaatti barbaannu immoo hanga ayisotoopii A baay'isuu baay'ina ayisotoopicha sana ida'uu hanga ayisotoopii B baay'isuu baay'ina ayisotoopii B ida'uu hanga ayisotoopii C baay'isuu baay'ina ayisotoopii C jennee sana booda immoo baay'ina isaanii kan waliigalaatiif hirraa jechuudha. Baay'ina A ida'uu baay'ina B ida'uu baay'ina C jechuudha. Isa kanaaf yeroo hirree kan argannu maal ta'a jechuudha. Hanga atoomaa sadhatawaa elementicha sanaa ta'a jechuudha. Hanga atoomaa elementicha sanaa ta'a jechuudha. Inni kun karaa birootiin immoo ayisotoopiin tokko baay'inni isaa baay'ee ta'uu irraa kan ka'e argamsa isaa yoo parsantiidhaan ibsine fakkeenyaaf ayisotoopiin A parsantii hanganaan argama yoo jenne hanga atoomaa akkamitti shallagna kan jedhuuf
hanga isotopii sana hanga isotopii A baay'isu parsantii isaa ida'u hanga isotopii B baay'isu parsantii B ida'u hanga isotopii C baay'isu parsantii C hiruu dhibbaa ta'a jechuudha. Hiruu dhibbaa ta'a jechuudha. Kanaaf parsantaan kun mallattoon parsantaa kan asitti ittiin baay'ifaman kun maali? Uumamaan isotoponni kun dhibba keessaa hangamiin argamu kan jedhu. Karaa birootiin baay'inuma isaanii parsantiidhaan ibsuu jechuudha. Baay'ina isotoppota kanaa parsantiidhaan ibsuu jechuudha. Egaan barattoota foormulaa kanarra dhaabbanne hanga isotoppota tokkoon tokko barbaaduu ni dandeenya. Hangi atoomawaa elementii tokko nuuf kenname hanga isotoppota kanniin keessaa muraasni yoo nu gaafatame yookiin immoo tokko yoo nu gaafatame barbaaduu ni dandeenya. Akkasumas immoo parsantii isaaniillee shalaguu ni dandeenya jechuudha. Mee immoo fakkeenya haa ilaallu. Fakkeenyaaf koppariin elementiin kopparii isotoppota lama qaba uumamaan jechuudha. Isaanis kopparii hangi isaa 63 ta'ee fi kun egaa isotopii isa tokko jechuudha. Yookiin immoo atoomii kopparii isa hangi isaa 63 ta'e ni jira uumamaan. Akkasumas immoo atoomiin kopparii kan hangi isaa 64 ta'e uumamaan ni jirani jechuudha. Atoomonni kun lamaan lachuutu atoomota koppariiti. Garuu immoo hangi isaanii garagara. Parsantiin isaan uumama kanaan ittiin argamanillee garagaraa jechuudha. Kanaaf koppariin hangi isaa 63 ta'e kun parsantii 30 takkaan uumamaan yoo argame yookiin immoo isotoppota koppariidhaa 100 yoo fudhanne sana keessaa isotoppiin 31 isa kopparii hanga atoomawaa 63 qabudha. Kanaaf hangi atoomawaa sadhatawaa elementii kopparii akkamitti shallagama? Isotoppiin lamaan nuuf kennamee jira. Tokko hangi isaa 63 parsantiin isaa immoo 30 takka. Inni tokko immoo hangi isaa 64 parsantiin isaa immoo 69. Kanaaf hanga ni qabna parsantii ni qabna. Hanga isotoppii parsantii isaatiin baay'ifne kan isaan lachuutu jechuudha. Walitti daballee sana booda immoo dhibbaaf irraa jechuudha. Erga dhibbaaf irree booda immoo hanga atoomawaa sadhatawaa kopparii bifa kanaan 63 tuqaa 69 argannaa jechuudha. Egaan barattoota akkuma foormulaa kanarraa agartan parsantiidhaanis yookiin immoo baay'ina isaanii fayyadamneetis barbaaduu ni dandeenyaa jechuudha. Yoo baay'inaan nuu kennaman baay'inaan hojjanna. Yoo parsantaan nuu kenname immoo parsantaan hojjannaa jechuudha. Yoo parsantaan nuu kennaman immoo parsantaan hojjannaa jechuudha. Hubadhu bakka kanatti hangi atoomawaa fi lakkoofsi hangaa garagara. Lakkoofsi hangaa fi hangi atoomawaa garagara. Lakkoofsa hangaa jechuun ida'ama lakkoofsa pirootonii fi niwutiroonii atoomicha sanaa kan niwukilasii keessa jiraniiti. Hangi atoomawaa immoo giddugaleessa hanga tokkoon tokkoo isotoppota elementiin sun qabuuti jechuudha. Kanaaf yoo wal fakkaatellee garaagara qaba garuu immoo lakkoofsi isaaniillee baay'ee waliin dhabuu jechuudha. Walitti dhiyaata. Egaan barattoota waa'ee hanga atoomawaa elementootaa erga kana ilaalle itti aansine immoo waa'ee hanga foormulaa kompaawundii fi hanga
molekiyulawaa ilaallaa jechuudha. Hanga tokkoon tokko elementoota molekiyulii kompaawundicha yookiin immoo molekiyulicha sana keessa jiranii ta'aa jechuudha. Ida'ama hanga molekiyulaa kompaawundiidhaa shallaguuf tartiiba eeguu qabnutu jira. Inni jalqabaa elementoota kompaawundicha keessa jiran tarreessuu qabnaa jechuudha. Eenyu faadha ka jedhu jechuudha. Itti aansinee immoo baay'ina atoomota tokkoon tokkoon elementii achi keessa jiru sana. Fakkeenyaaf kompaawundii tokko keessa haayidroojinii fi oksijiiniitu jira haa jennu. Tarkaanfiin jalqabaa yookiin immoo dhawaatni jalqabaa elementoota achi keessa jiran tarreessuu jenne. Kanaaf haayidroojinii fi oksijiinii jennee jechuudha. Dhawaatni itti aanu immoo tokkoon tokkoon baay'ina atoomii elementoota achi keessa jiranii barbaaduudhaa jedha. Haayidroojiniin meeqaatu jira? Oksijiiniin meeqaatu jira? Kan jedhu jechuudha. Itti aansine immoo hanga atoomawaa tokkoon tokkoon elementii foormulaa san keessa jiru barbaaduu qabna. Fakkeenyaaf hangi atoomaa oksijiinii meeqa? Hangi atoomaa haayidroojinii meeqa jennee barbaaduu qabna yookiin immoo kaa'uu qabnaa jechuudha. Hanga molekiyulii yookiin immoo kompaawundii shallaguu keenyaan duratti jechuudha. Itti aansinee immoo hanga waliigalaa tokkoon tokkoon elementoota achi keessa jiranii shallaguu qabna. Fakkeenyaaf kompaawundii haayidroojinii fi oksijiinii irraa uumame tokko haayidroojinii fi oksijiinii of keessaa qaba. Hangi atoomaa haayidroojinii takka giraamiidha yookiin immoo takka, kan oksijiinii tokko immoo 16dha. Erga kan tokkoon tokkoon isaanii kana ilaalle haayidroojinii yoo 3 jiraate tokko baay'isuu 3 giraamiidha. Akkasuma kan oksijiiniitis bifuma sanaan jechuudha. Ergas booda immoo erga hanga waliigala tokkoon tokkoon elementii achi keessa jiru sana ilaalle maaltu itti aana jechuudha? Hanga waliigala elementoota hundaa walitti daballaa jechuudha. Hanga waliigala elementoota hundaa walitti daballa. Kan dhumarratti argannu sun maal ta'a jechuudha? Hanga molekiyulaa kompaawundicha sanaa ta'a jechuudha. Hanga molekiyulaa kompaawundicha sanaa ta'a jechuudha. Egaan mee tartiiba amma ittiin deemne kana fakkeenya fudhannee haa ilaallu. Fakkeenyi jiru hanga molekiyulaa kompaawundii salfarik asiidii shallaguuf tartiibni keenya jalqaba irratti elementoota achi keessa jiran tarreessi jenne. Kanaaf elementoonni keenya haayidroojinii, salfarii fi oksijiiniidha. Kuni tarkaanfii yookiin immoo dhawaatii isa jalqabaati jechuudha. Itti aansine immoo baay'ina atoomii elementoota kana elementoota tarreessinee jirra. Baay'inni isaanii maal fakkaata kompaawundicha kana keessatti? Haayidroojiniin 2, salfariin 1, oksijiiniin 4 jechuudha. Tarkaanfii 2 deemnee jirra. Sadaffarratti immoo hanga atoomaa tokkoon tokkoon elementii achi keessa jiru barbaanna. Kan haayidroojinii meeqa? Kan oksijiinii meeqa? Kan salfarii meeqa? Kan atoomii tokkoo jechuudha. Kanaaf hangi haayidroojinii atoomii tokko, kan salfarii 32, kan oksijiinii 16 jechuudha. Kuni kan atoomii tokkoon tokkoon isaati. Garuu immoo kompaawundii kana keessa salfarik asiidii kana keessa haayidroojiniin 1 jira, haayidroojiniin 2 jira, salfariin 1 jira, oksijiiniin 4 jira. Kanaaf hanga waliigalaa tokkoon tokkoon elementii barbaannaa jechuudha.
hanga waliigalaa tokkoon tokkoon elementii sanaa barbaannaa jechuudha. Fakkeenyaaf hangi waliigalaa haayidroojinii achi keessa jiru hunda isaatu meeqa kan jedhu. Sana booda immoo kan oksijiiniitis kan salfariitis hanga waliigalaa isaanii dhuunfaa isaaniitiin barbaannaafi jechuudha. Kanaaf hangi waliigalaa haayidroojinii achi keessa jiru haayidroojinii lama waan ta'eef lama baay'isuu tokko lama ta'a jechuudha. Kan salfarii immoo salfariin tokko jira hangi isaa immoo 32. Kanaaf 32 baay'isuu tokko 32 jechuudha. Kan oksijiinii immoo 16 hangi isaa baay'inni isaa immoo 4. Kanaaf 16 baay'isuu 4 64 ta'a jechuudha. Egaan barattoota tarkaanfiin itti aanuu fi inni nu hafe hanga waliigalaa tokkoon elementoota amma barbaannee kana walitti ida'uudha jechuudha. Kanaaf hangi molekiulaa salfarik asiidii 2 ida'uu 32 ida'uu 64 98 ta'a jechuudha. 98 ta'a jechuudha. Egaan tartiiba amma deemne kana fayyadamuudhaan hanga molekiulaa kompaawundii yookiin immoo molekiulii shallaguun ni danda'ama. Hanga molekiulaa elementii yoo ta'e kan amma ilaalle kun hanga molekiulaa kan kompaawundii ilaalle yoo kan elementii ta'e fakkeenyaaf naayitiroojiiniin bifa molekiulitiin argama yookiin immoo shallaga keessatti bifa molekiulitiin fayyadamna. Hanga molekiulaa isaa barbaaduudhaaf maal goona? Hanguma atoomii achi keessa jiru sana walitti dabaluudha jechuudha. Fakkeenyaaf hangi atoomaa naayitiroojiinii tokko 14 yoo ta'e kan molekiulii naayitiroojiinii immoo 28 ta'a jechuudha. Kanaaf hanga molekiulaa elementis hanga atoomota molekiulii san keessa jiranii walitti daballa. Salfarii yoo ta'e amma molekiuliin salfarii 8 jira. Kanaaf hanga molekiulii salfarii shallaguudhaaf 32 baay'isuu 8 jenne yookiin immoo 32 si'a 8 walitti daballee hanga molekiulii salfarii argannaa jechuudha. Egaan barattoota hanga molekiulaa erga kana jenneeti hanga foormulaa haa ilaallu. Hanga foormulaa jechuudha. Hanga foormulaa kompaawundii fi hanga molekiulaa maaltu garagara godhe? Isaannan kunniin hanga molekiulaa isaanii osoo hin taane hanga foormulaa isaanii barbaannaa jechuudha. Hanga foormulaa isaanii barbaanna. Kompaawundoonni akkanaa kun yeroo hedduu ayoonota irraa kan ijaaraman yookiin immoo kan uumaman. Foormulaanis hammaa fi maalummaa ayoonota sanaa nutti agarsiisaa jechuudha. Kanaaf hanga foormulaa shallaguudhaaf dhawaata yookiin immoo tarkaanfilee hanga molekiulaa ittiin shalagne sana deemnee shalagnaa jechuudha. Fakkeenyaaf hanga foormulaa alumineem salfeetii shallaguudhaaf hanga foormulaa alumineem salfeetii shallaguudhaaf akkuma reefu deemne sanatti akkuma hanga molekiulaa barbaanne sanatti hanga foormulaa tartiibuma sana deemnee barbaannaa jechuudha. Bakka kanatti hanga tokko waa'ee hanga molekiulaatii fi hanga foormulaa isin ibsuudhaaf fakkeenyaaf gulukoosiin molekiuliin gulukoosii kaarboonii 6 haayidroojinii 12 oksijiinii 6 kuni molekiulii gulukoosiiti. Kaarboonii 6 haayidroojinii 12 oksijiinii 6 molekiulii gulukoosii tokko jechuudha. Hanga molekiulii kanaa yoo barbaanne hangi molekiulii kanaa hanga molekiulawaa gulukoosii jedhama. Foormulaan gulukoosii immoo
Formulaan gilikoosii immoo ibsa isa salphaa yookiin immoo kaarbooniin takka haayidroojinii lama oksijiinii takkaa jechuudha. Formulaa gilikoosiiti. Maaliifi lakkoofsa kana hunda isaatu jahaaf yoo hirre yookiin immoo yoo salphifne maal nuu kenna? Kaarboonii takka haayidroojinii lama oksijiinii tokko. Inni kun gaa formulaa impeerikaalaa gilikoosiiti. Kanaaf hanga isa kanaa barbaannee fi hanga isa kanaa barbaanne jechuun waan garagaraati jechuudha. Hanga moolekiyuuliitii fi hangi formulaadhaa garagara jechuudha. Yeroo hunda immoo garagara hin ta'u. Fakkeenyaaf bishaan moolekiyuuliin bishaaniitii fi formulaan bishaaniitis tokkuma. Kompaawundii hunda moolekiyuulii fi formulaan isaanii garagara jechuu miti. Kanaaf hanga moolekiyuulaatii fi hangi formulaadhaa bifa kanaan garaagarummaa qabaa jechuudha. Egaan barattoota barnoota keenya kanarraaf isinii qabannee dhiyaanne kanumaan xumuraa jechuudha. Mee yeroo tokko wal yaadachiisuudhaaf wanti baranne hanga atoomaa barannee jirra. Hanga atoomaa barannee jirra. Waa'ee hanga atoomaa jalatti immoo waa'ee formulaa keemikaalaa akkasumas immoo hanga formulaatii fi hanga moolekiyuulaa barannee jirra jechuudha. Egaan barattoota barumsi keenya kanarraa kanuma fakkaata. Hanga barannoo itti aanuun walitti deebinutti nagaa fi fayyaan nu eegaa isiniin jennaa. Galatooma.